Iddoon koo asumaa eessayyuu hin naqu jedheetti meen ture na dhagahuu malee nan dhaggeeffatanii. Sayyoon hin mo'amu jedhii wanta qabdu hundumaa qabsiisi, nyaatamuun hin jiru natti deemmatanii. Akka warqii abiddaan qorameen as ga'ee isa dhageesse malee maal beekta waa'ee koo? Garaadhaaf laphee koo yoo kuftee akka shinii cabdee achitti taftaa malee ka'uun beektu, akka ittiin beelofneef siin kenna haftee koo. Sayyoon guyyaa adii abjuusaaf jiraata, dhahannaan laphee isaa hanga dhaabbatutti. Dhiiroo raappii kanaa garaarraan jaalladha, akka miindaan ji'aan naa kaffalamutti. Kopheen koo akka fardaa waraqaarraan bu'u, dhaquuddoon barbaadu waan mana geessutti. Ani immoo dhukkuba akka mataa bowwuu mataa keerraan bu'u, iddoo teessu kaatee maqichaaf kabaja amma kennitutti. Yoos hin ba'a gumaa koo, yoos na waamta maqaa koon, jaallus jibbus dandeessa baay'ee miti riyyaan koo. Dhiiroo siif taateetti waan hundumaa keessaa siin kan si yaaddessu, yoon abjuu koo baasee bakkeetti dubbadhe namni maal jedhaadha? Karaa daarii taa'ee kan bo'u baay'eedha. Mee tokkoon gabba'ii maalii rakkinni kee jedhiitti gaafadhu, kan isa yaaddessu maal nyaadheen bulaadha? Yoo ol dabarte immoo isa lubbuusaa kennee isa malee falmatuun maaliin rakkinni kee jettee yoo gaafatte, kan isa yaaddessu har'a nan bulaadha, boriin nan argaadha, namni maalaan jedhaa. Yommuun taa'ee ilaalu yaaddoo hundumaa keessaa yaaddoo kee salphaadha. Nafaan eenyu qoosaa sodaadhu maqaa koo, garaa sassaa fiddaa fuula koo dhaabbattee dubbachuuf hamaa koo. Akka warqii abiddaan qoromeen as ga'ee isa dhageesse malee maal beekta waa'ee koo? Aha. Say yo. This ain't that serious. This a bonus track or freestyle or whatever you wanna call it. So don't take it to the heart, but fuck it, can take it how you want it. Yeah. Arraba gurraacha barbaade na baara, warra si gawwamse sobee si sossobee, yoomuu si biraan ga'uu waa tokko yaadde inni isaan jedhan sun kunootu hundumti isaa dhufee si dhaqqabee. Akkam jabaatullee abjuu kee sodaatee tuurrafiin bultaaree, murtuttee jireenyaa fi ganii miliquun akka hin danda'amne tuu beektuu miliquuf gajjattee figdaaree. Dhugaasaa dubbachuuf saboriilleen beeku wanta guyyaan fidu, yaa waaqnan dhawwatin haalli jijjiiramus ani hin jijjiiramu jedhee laphee didu. Kaan kiyyoonaaf kaa'ee qabamuu koo eega, kaan immoo du'a koo nyaata kooti summii dabalee naaf laachaa. Waaqa natti mul'ise jedheellee sin sobuu, garuu yoon dhokohu dhufuun kee hin hafu. Walaloon barreesseef sagalee waraabe hundumaa barbaacha, qubeewwan lakkooftee 19ffaarra yoo geesse eenyuun beektaa? Namalee kan biraa eenyus si mul'ataa? Boreen nan raffisu albamata hojjechuuf ganna fudhatte, sayyoota halkan 4 qofaatti fudhataa. Nan beeka boqochuuf yommuu dhaqxe ciftu yaadni si baay'atee akkas hin raffisne. Kan hin si yaadda'u ergaa waaqni arge kan seexanaa wajjin wal si jalaa makee akka of hin fannifne. Dhugaa koon sin jedha, sin jaalladha dhiiru, innoon soba jettee na amanuu baattus, uumaa koo kadhachuuf yommuun jilbeenfadhus dhugaa si yaadadha. Maaddiin keessi guutee akka quuftee nyaattuuf garuu qalbeeffadhu, kabajaa qabattee malee na biraan dhufin. Yoo na sodaachistee sanarraa barbaaddu waan argattu seete, ijallee libsadhu na biratti sodaa uumuuf karoorfattee yoo na dura fiddee dhaabde wanna feete. An cimaa namaati jedhee sitti afarsuuf miti, garuu ati murteessi sitti nagarsiisaa gad baasee dhugaasaa. Addunyaa kanarratti qofaa kee dhalattee qofaa kee akka duutu nama baay'ee miti kan beeku muraasa. Anis akkasuma dhalchee of jalaan qabu, yoon jalaa miidhame yookaan yoon hidhame hin beeloftii jedhee mucaan yaadda'uufi, yookaan horii guddaa maqaa koo jalatti kaawwadhee hin qabu, yoon du'e na jalaa fudhatuulaa jedhee kan hin dhiphadhuufi. Kanaaf gabaabaatti si faana wallolee waan hin dhabuun qabu, yoon mo'es mo'ames namni jireenya isaa jijjiiruudhaaf jedhee ofumaa dhama'a malee waaqa biraa hundumtuu argataa hireessaa ka'ameef. Namni jireenya isaa jijjiiruudhaaf jedhee ofumaa dhama'a malee waaqa biraa hundumtuu argataa hireessaa ka'ameef. Haloo nagaan boqodhu. It's just different. Say yo, say yo, say yo, say yo. Tokkoleen jalqabaa. Jireenyi inni dhugaa xumurame jennee yommuu nuti boqonnu, yommuu san eegalaa. Warra dogongoran karaatti deebisuuf eenyutu manaa ba'e? Eenyu laalee obsu naasuu garaa kooti? Eenyutu naaf na'e? Rakkina garaa koof mala eenyu naaf dhahe? Eeyyee, nan barbaadaa isa garaa koo argadhee abjuu koo jiraachuu, isan ijaan arguus of harkaa qabaachuu, ilma koo fakkeenya isa miila hin qabneef adeemuun qabeenya. Tarii maaltu beeka, utuun akkas ta'ee jennee isa hawwinuu bor ta'uu dandeenya. Utuu akka hojii kootiif guyyaa saafaa dhufee bineensa na nyaata, garaa hin jabaatu akkan jijjiiramuuf guyyaa raanaaf laatee hamma koo ilaala. Taphadhe yoon kolfu, yommuu na ilaalan keessi koo gammadaa na tolaa fakkaata, garuu inni dhugaasaa jireenyi koo borii hin fokkisaa laata? Guyyaa haaraa arguuf garaan na sodaata. Cinaachi koo arafuu halkan nan teessisin, dhukkuba koof dawaan harka namaan jiru, isa qeenxee ture lakkuu hin deessisin. Ija koof imimmaan yommuu yaa'ee dhufu haxaa'een dabarsaa, wallaansoo koof abdiin wal biraa hin dhiban. Irra ejjetanii abdii koo yoo gogsan kunuunseen magarsaa. Waa'ee namaa dhiisan, waa'ee koon dubbadhaa. Eenyutu barbaada akkanaan jiraachuu, kaayyoo ishee ganamaa abjuu dhugaan taane ofumaa qabaachuu? Iji koo hundargaa garuu gadi baasee afaan koon dubbatu. Rakkina garaa kee gaafati dubbattu, kan si dhaggeeffatu hundu kan kee miti. Namatti hin dubbatin jettee satti mattu, innis tokko dhaqee namatti hin himinii jedheet kan dubbatu. Kanaaf nan agartuu fuulli koo dallanee, anaaf jibbi namaa naaf cimina kooti. Maal taate yoo jedhan, ani nagaa kooti. Iddoon mudaa kooti eenyutu mul'ata ree? Eeyyeen, dhugaadhaa, hundunaan mijannee. Haala koo ilaalee garaan koo dallanaa, boora'ee taliilaa jedhu warri beekan. Maaliif hin gaafadhu? Hin fakkaatu malee jireenyatu akkanaa. Dhaggeeffachaa jiruu dhiiroo baraa jiruu wisan manaa ba'eef hamman dhugaa godhee bija koon argutti akkan hin deebine, yoo jarri qoosanis akkan jaraa wajjin deebiseen kolfine. Dhiiroo gochaa jiruu kashlabbee beekamaa, silaas akka koorraa wanta gaarii miti, waan gadheetu eegamaa. Dhiiroo wabii malee gadhiisan yakkamaa, silaan akka kootii badii tokko malee qabamee hidhamaa. Lola waaqaa wajjin eenyu barbaadare? Akka moonee beektaamaa waaqa mo'achuuf jettee dhamaatare? Dhiiroo naanna jibbaa hojii koo hundumaa maa dhaggeeffattare? Diinni kee ana miti, diinni kooti miti, maaliif ollaa gadhee walitti taanare? Biqilaaf lalisaan xiyyaara ijaaranis dhaabbatanii ilaaluu malee gargaaranii. Abjuun ijoollittii Oromiyaa jijjiiruu akka inni danda'u bareechanii beeku, garuu dhiirri keenyaam akka inni milkaa'u jarri hin barbaadanii. Biyyattii akka loonii elmachuu barbaadu, kanaaf aangoo sirnaan walitti laatanii. Siif hin galle malee akka anaafatii waliif gallu jarri tasan barbaadanii. Garuu maal na dhibee, matis jireenya kee manis jireenya koo. Abjuu koo gad baasee sitti agarsiifadhus, sitti kan mul'atu garuu dabeenya koo. Utuun abdii kutee bitaa natti galee boquu cabsee taa'uu agartee jaallattaa. Masaraan Roomaan sun waanuma halkan tokkoon ijaaramee dhumee faasitti fakkaata, kan finna kee dhiistee mana ormaa dhaabbattaa. Ija keen kashlabbee yoon ta'es haa ta'u, gaaf tokko naa fayyaa iddoo madaa kootii. Jechi kee na dabsus na cabsuu hin danda'u, cimaa akka sibiilaa jechuu maqaa kootii. Dhaggeeffachaa jiruu dhiiroo baraa jiruu wisan manaa ba'eef hamman dhugaa godhee ija koon argutti akkan hin deebine, yoo jarri qoosanis akkan jaraa wajjin deebiseen kolfine. Dhiiroo gochaa jiruu kashlabbee beekamaa, silaas akka koorraa wanta gaarii miti, waan gadheetu eegamaa. Dhiiroo wabii malee gadhiisan yakkamaa, silaan akka kootii badii tokko malee qabamee hidhamaa. Yaaliin nuti goone jalqabumayyuu kan nuti hojjenne balaliidhaafidha. Isuma keessatti immoo yaalii jalqabaa namni gaa har'a kee har'a kanarran ga'a jechuu hin danda'u. Nutis yaalii keenya jalqabaa yeroo goonutti milkaa'ina nuti arganne injiinii dulloomaa ta'e keessatti, meeshaa hanqina hin qabne keessatti yaalii keenya jalqabaa yommuu goonetti milkaa'ina guddaan nuuf ta'e nuufi haala kamiyyoo jettanii, innis yaalii nuti goone lafarra fiigee fiigee isumaa ka'uudhaaf jedhutti injiinii citee. Okay, gaafa sana jechuudha. Eeyyana. Lafarra fiigee fiigee isumaa ka'uudhaaf jedhu injiiniin dhaabbachaa ture. Rakkoo kana afaan nu mudate. Utuu injiiniin continuously yookiin itti fufamaan hojjeta ta'ee balalii ni godha ture. Baay'inaanis immoo modern kan ta'an yookiin ammayyaa, meeshaa ammayyaa miti kan fayyadamne, meeshaa naannoo keenya jiru. waan fayyadamnee fi namoonni baay'een illee yaaddaa turan, miidhaa isinirraan ga'a. Maaliif maashinii meeshaan gahaan isin harkan jiru waan ta'eef haa dhaabbatu kan irratti jennaan, toleenne, gara fuulduraatti immoo ni jijjiiranna. Injiinii kana ni jijjiiranna. Siistamoota haala ajaa'ibaatiin ni qunnamsa, wal qunnamsiifannaa, wal qabsiifannaa kan jedhu abdii keenya keessa keenye ta'ee jira. Lubbuu tokkoon qabaa mitaan nama jabaa, waan fedhan haa jedhan, kanumaaf jiraadhee kanumaaf du'aa. Lubbuu tokkoon qabaa mitaan nama jabaa, waan fedhan haa jedhan, kanumaaf jiraadhee kanumaaf du'aa. Lubbuu tokkoon qabaa mitaan nama jabaa, waan fedhan haa jedhan, kanumaaf jiraadhee kanumaaf du'aa. Lubbuu tokkoon qabaa mitaan nama jabaa, waan fedhan haa jedhan, kanumaaf jiraadhee kanumaaf du'aa. Jalqabni ogummaa gooftaan sodaachuudha jedhaan na guddisee, itti dabalee immoo of kabachiisuudhaaf isa yaadaa qabdu gurra namaa buusi jedheetu na barsiise. Dandeettii koon shakkinaan barrisuun fedhaa samiirra ol fagaadhee, waa'ee namaa dhiisii garaan kee haa beeku, sasi uume malee namni gatii hin qabne akkas hin madaalle. Ati guutuu namaatii bareechee si uume, akka hin daganne innati sodaattu akkasiin hin caalle. Mudaan keenya har'aa nuuf bareedinadha, sirreessinee dhufnaa borimmoo filaallee. Kunii dogongoraa, karaatti deebi'ii jedheen si gorsu, ofii mudaan qabu isan itti amaneef duubatti hin deebi'u. Isa kan kootee adeemeen fudhadhaa, kufee achitti ta'uu ani hin danda'u. Jireenyi kan keetii, nama biraan eegin dhufe akka ol si baasuuf. Iddoon kufee ka'uuf sababiin koo tokko, an borii koo malee isarraan ilaalu. Ilaala, adda baasii, inni kaayyoo qabu gaafa isaan taphatan inni rafaa oola, gaafa isaan rafan isa riban qabu inni ta'aa bula. Abjuu isaa milkeessuuf isa isaan bitatan gad baasee gurguraa. Karaan irra deemu irra eenyutu dhaabbata? Kufuun fuuldura koo na kuffisuuf mitii, na cimsuuf dhaabbata. Lubbuu tokkoon qabaa mitaan nama jabaa, waan fedhan haa jedhan, kanumaaf jiraadhee kanumaafan du'aa. Lubbuu tokkoon qabaa mitaan nama jabaa, waan fedhan haa jedhan, kanumaaf jiraadhee kanumaafan du'aa. Lubbuu tokkoon qabaa.